Ni deemuure ani deemuu wayya. Obsi. Fuuldura keef cina kee yoonaa eeyyamuu baatte illee dudduuba kee deemeen foolii kee fuunfadha. Fuulduratti si ilaaleen abdii si godhadha. Malee humna ittiin si cinaa hafuu hin qabu. Dhageesseetta miti. Siinin jechaa jira. Tole maal jette? Mana murtii jaalalaatti mata sitti baneera. Maal sababan godheef? Waan gootemmaa akkamittiin wallaalta? Mana jaalalaa keenya qorrisiisteetta. Yakkamaan ana qofa miti. Kan biraa immoo eenyu ta'uu danda'a ree? Si dhaka. Gaafan ho'is na waliin ho'istaa, gaafan qabbaneessus akkasuma. Ani garuu dhimma kana keessa yakka waan hin qabu natti hin fakkaanne ture. Kanaaf furmaanni maali ree? Adda ba'uu qofa. Filannoon qabu. Hin qabu. Tole. Ergati kana murteessite maal akkan godhu sitti himu anis sirraa adda ba'uuf murteesseera. Kan kees filannoon qabu? Qaba. Maaldha? Araaramuu, wal gorfachuu fi walitti dheekkammachuudha. Akkati garaa natti hin jabaanne bareecheen beeka ture. Hariiroo jaalalaa cimsuu keessatti waliif dhiisuu, wal gorfachuu fi walitti dheekkammachuun warreen adda dureedha. Galatooma. Abbaamee? Oo koo ibiddee koo. Ibiddee? Eeyyee. Akkas jechuun immoo maal jechuudha? Tole qabbanee koo siin jedhuure. Akkasillee siif fayya malee siin himgaa. Oo koo qabbanee koo. Addunyaa kanarraati wanta ati dhiisuu hin dandeenye jira? Waan baay'eetu jira malee. Fakkeenyaaf maal fa'a? Jimaa, tamboo, shiishaa, biiraa, farsoo. Dhugaa? Afaachuu na xumursiisi kaa. Tole xumurime maaldha? Warreen amman olitti si kaase hunda isaanii dhiisuu nan danda'a. Garuu ishee kana qabbanee koo, ibiddee koo, haadha manaa koo gara fuulduraa gonkumaa dhiisuu hin danda'u. Anis goota jaalalaa koo isa kana dhiisuu hin danda'u. Kanan osoo hiyyummaa kee hin ilaalin si jaalladhe natti of tolta miti? Amma isaaf hin dhufne. Na dhageessa miti? Qabeenyaan ittiin uffadhu, ittiin qoonqoo keetti nyaadhu jedhee siif kennaa ture hunda isaa tokko tokkoon naaf deebisi. Sanaan ala hiriyyoota kee gidduutti sin salphisa. Baay'isee uffannaa tuffachaa jirtu kun hundisaayyuu akka kan kotee beekta miti? Eeyyee sirrii kee jette. Wantan uffachaa jiru kun hedduminaan kan kee. Baasii baay'ee akka ati natti baasteettus beeka. Akkasuma immoo akkuma ati naan jette an nama hiyyeessa yookiin immoo hirkattummaa jala jiru. Akkas jechuun immoo hirkattummaa kanaan hin du'a jechuu miti. Wanta ati jaalala keessatti hir'uu keen siif guuta jettee har'a immoo ittiin na arrabsuu fi ittiin na salphisuuf natti dhaadattu kana immoo gaafan akka kee nama ta'ee hirkattummaa jalaa bahee of danda'ee nama deeggaruuf ga'u siif hin deebisu. Yeroo muraasa qofa naaf obsi. Dhimma kee wanta siif obsu hin qabu. Naaf deebisi siin jedheera naaf deebisi sitti himeera. Maalin sii godharee ammaaf ammatti immaa akkanumaa hin qabne beekta. Wanta natti baaste kanaan immoo akkuma jette uffata naa bitte. Uffata koo gurguree siif deebisuu hin danda'u. Yeroo xiqqoo naaf hin obsitu. Isa waan na ilaallatu hin qabu. Boolla buute buutee naa fiduu dandeessa. Isa waan na ilaallatu hin qabu. Kan siif gaddu fidhai. Dhiisi rakkatiiniti. Rakkattuun haadhi kee isheen rakkataa akka kee deesse siif haa gadditu. Maal? Jettee jettee karaa haadha koo natti dhufte? Na dhageessa si kabajeera. Erga ati kabaja kee ofirratti wallaaltee ani immoo osoo ati nan salphisin dachaa lamaan si salphisee sitti agarsiisa. Akkam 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 maal fiduu fidha? Isa dhiisi. Isa sitti himuuf dirqama hin qabu. Raawwadheen sitti agarsiisa malee. Ani duras qarshii kee sin kadhan. Hir'uu kee siif hin guuta sin jaalladha jette. Sobdee fakkeessituu taatee natti dhiyaatte har'a immoo ittiin nama deessite malee. Fakkeessituu akka kee jaalala keessatti jaalallee fakkaattee namatti dhiyaatte summii hadhaa namatti taatu kana lafarraa sin fixuu ture. Ishee akka kee gorsa hin dhageenye borii isheef kan hin yaadne ishee akka kee faana hin jiraadhu. Kanaaf. Gaafa ati natti waan ati natti baaste kana sii kennuuf si waamu malee akka karaa koon dhufne dhimma biraaf akka nan barbaanne. Maqaa koo immoo maqaan hin beekneen nan moggaasin. Ani gonkumaa nama namarraa fayyadamuuf namatti dhiyaatu miti. Gaddeebituu gantuu. Anaan immoo sittin agarsiisa. Na agartaa. Maalin jedha? Nagaa koodha nagaa. Akkamati akkamiree? Baga nagaa taate anis nagaa koodha. Ani immoo lakki dhugaa anoo bakka hin deemu iyyuu hin qabu. Dhugaa bakka barbaadde si wajjin deemuu nan danda'a. Dhufuuree deemnu wajjin deemnu. Dhiifama nama na eegaa jira ariifachaan jira. Sanuu immoo nama faana deemu waan hin qabuuf ammatti nan barbaachistu. Tole sammuu. Aluma tokko qofa si hammadhu ishi. Tole rakkoon qabu si gammachiisa taanaan. Tole waan naaf eeyyamteef galatoomi. Beektamti ati nama jaalalaati. Galatoomi. Akkuma bofti gaafa nama jaallatus gaafa nama jibbus namatti maramee nama iddoo warri dafqa nama bartan kun gaafa namarraa fayyadamtan takkaa nama jaallate namatti fakkaattanii takkaa immoo sirriimatti bineensummaa keessan mul'istanii namatti dhuftu. Amma bilbila koo naa deebisi. Ariifadhu kaa isuma siin qareetu nama orode. Addunyaa kanarraa uumamtoota uumaan uume keessaa uumamni akka keenya akka namootaa baay'ee ulfaataan hin jiru. Kan nu iyyisiisus kan iyya keenyaaf birmatus dhala namaati. Egaa waan hunda isaa dagadhu, damdamadhu, danda'i. Guyyaa kana dhiisiitii guyyoota wal barree fi yeroo jaalalaa keessatti yeroo gaarii waliin dabarsaa turre qofa yaadadhuutii gammadi. An amma deemaan jira. Baroonni kee hafan siif haa eebbifaman. An si dhiiseera. Akkan gonkumaa lammata deebi'uu hin dandeenyettis deemeera. Nagaatti. Ana jaalallee kee amma har'aatti baay'ee si jaallatu, har'aan booda garuu nama si dhiisee deeme irraati. Obsii! Obsii! Maqaa koo fi eenyummaa koo dagachuu qabda. Ammaan booda na waamuun kee waan gatii qabu natti hin fakkaatu. Dhugumadha. Dhuguma keedhaaf akka deemuu hin dandeenyetti na gaggeessite akka deemuu hin dandeenyetti sokkite. Tole sammuu maalin si godhe? Maaf kokkolfaa na gaggeessite maalin si godhe obsi? Baay'ee rifatte miti abdiitu si cite waan gootu wallaalte abjuu sitti ta'e miti argitee nuyi namootaatiin wanti yeroo baay'ee nu miidhu irra jireessaan wanta nuti eegne yookiin shakkine osoo hin taane waan akka tasaa nu mudatudha. Dadhabinnii fi dogoggorri keenya immoo maal akka ta'e beektaa? Dhala namaa abdachuu, amanuu fi jireenya keenya keessatti immoo yeroo mara haala mijataa qofa eeguu keenyadha. Gabaabumatti yoo tarii taateen akka kanaa si qunname akkuman kokkolfaa si gaggeesse atis gammachuun narraa adda ba'i. Sooranni yookiin dhangaan gara duuba nyaatame booddeensaa ba'uu nafu waan ta'eef jechuu kooti. Baay'een si jaalladha. Amma fiigiitii na qaqqabimee si eegaan jira. Akkuma namaan dura siin jechaa ture tiktaaf gosa qaalaadhaam yoomiyyuu. Ati immoo yoomiyyuu gulaaltuu koo fi dubbistuu koodha. Yeroo tokko tokko waan dhaga'amus akka hin dhaga'amnetti, waan argamus akka hin mul'annetti namatti himuun nama sana taateen tasaa yoo isa mudate akka inni damdamatuuf isa qopheessa jedheen amana. Galatooma. Sirraa adda ba'anii sirraa fagaatanii jiraachuun ba'aa kiiloo kumoota caalaa natti ulfaate. Dhugaa waaqaa baay'ee man si yaade. Yaadoo fi himachuun dura nagaan hin dursa ture. Garuu immoo yooti nama yaadde malee waan namni siin si yaadu sitti hin fakkaatu miti. Ani iyyuu dhugaa hallumti natti cimee waan hin godhu dhabee naan dhamalee baay'ee si yaadeera. Garuu yoomuu abbaa koon si waliin taphadhee quufaanii. Yeroo natti heerumtu siin jedhu. Koottu na fuudhi kaasammoo duuba keen jira. Jaartii koo koottu mee sittan marama. Obsi. Sirraa adda bahee soorata yookiin dhangaa miidhagaa akka addunyaa kanaatti hawwamu nyaachaa jiraachuurra si waliin akaayii nyaachaa jiraachuun filadha. Ani immoo akka addunyaa kanaatti mana tokkoffaa bareedaa mukkeen gurguddaa gaaddisa qabu bakka bashannanaa hedduu qabu keessa jiraachuu koo irra gammoojjii aduun isaa nama gubu keessa si waliin jiraachuu koo naa wayya. Dhufeera. Anis si argeera. Tole naa adabi wanta ati naan jette marasaa fudhachuuf qophiidha. Tolee na cinaatii ka'ii deemi. Kan ammoo yeroo hundumaa adabamaan tureem naaf hin jijjiirtu. Tole. Akkas taanaan ani deemuure ani deemuu wayya. Obsi. Fuuldura keef cina kee yoonaa eeyyamuu baatte illee dudduuba kee deemeen foolii kee fuunfadha. Fuulduratti si ilaaleen abdii si godhadha. Malee humna ittiin si cinaa hafuu hin qabu. Ha. Ani isaan mar'aatti bakka kana taa'ee si eeguun koo akkatti dhuftu sirriitti bareecheen beeka ture. Yaadatta miti jireenya jaalalaa keessatti namni akka koo sitti mi'eessu hin jiru. Namni akka kootti si kunuunsu hin jiru siin jedheen ture. Atis nama akka kootti si kunuunsu waan dhabdeef deebitee dhufte. Waan hin jedhe sun isin hafne. Anis immoo nama biraa kunuunsuuf gonkumaa fedhii biraa waan hin qabneef ati dudduuba koo osoo hin taane na cinaaf fuuldura kootti na barbaachista. Kottu na cina bu'i. Waliin fuulduratti malla. Argitee eenyumtuu otoo si waliin jiru si dhiisee deemuu danda'a. Garuu bakka deemee sanaatii akka si waliin jiraatetti gaafa argachuu dhabu yookiin bara isaa guutuu gaabbiin quba nyaachaa hafa. Yookiin immoo akka kee kana dhufee dhiifama gaafatee bakka isaa duraatti deebi'a. Gabaabumatti warri qulqullummaan nama waliin jiraatanii nama kunuunsan yoo xiqqaate sammuun isaanii warra isaan gananii deeman caalatti gammachuu guddaa qaba jedheen amana. Ani moo yoo kabajaaf jaalalaa malee yoo hariiroof walii galtee malee odeessituu araddaaf, inaaftuu gandaaf, sassaabduu dubbii raqaaf, falfaltuu haadha garaaf. Manni koo guutuudha eessatti isaan seensisu. Bakki ciisichaa koos qabamaadha eessa isaan raffisu. Dhangaan isaaniif ta'u osoo hin jiru maal abbaa koo isaan nyaachisu. Lakki gonkumaa abadan isaaniin hin keessummeessu. Isaan sana dhiiseen warra kana waliin jiraadha. Warra iftoominaan jiraatu, warra sammuun isaanii poozitiivii yaadu, warra dhugaaf morma isaa dabarsee laatu. Isaanii nan simadha. Eeyyee isaan waliin gammadee kokkolfeen taphadhaa. Ni guddanna. Siiniim qashti baay'ee bareeddammoodha. Qarshii ati baatii tokkotti mana kana argattu guyyaa tokkottin siif kenna na faana buli. Siiniin jechaa jira. Hin bulu. Maal jechuudha hiyyummaa kee keessaa si baasuuf malee durboota baay'ee bakkee jira. An kanan as dhaabbadhu hojii hojjechuuf malee lakki si wajjiniin ciisuuf miti. Na gadhiisi. Hin gadhiisuun jedheem har'a dirqama na waliin bulta. Hin buluun jedheem dirqamadhaa. Na gadhiisi. Kananuu nama si godhee na wajjin bulisiin jedhe nama taatee natti of tulta kan waraabessuu daaraa nyaatu kan namnu dhoowwatu jedhan. Deemi deemi dhala rakkattu rakkina kee keessaa sin baasin. Dhugaa gonkuma qormaata kana kuftan seene. Maal akkamittiin jechi namaa boquu si cabsa siin? Warra gochiif arrabni isaanii nama badeessaniif akkamitti isaaniif madda gammachuu taataati? Kaayyoo qabda miti tuffattee biran darbitu ati. Hamma keessummeessituu taatutti nama hamaas gaariis nama gaarii dubbatus nama jecha dabaa dubbatus namoota baay'ee keessummeessaa akka ooltu akkamittiin dagattaati? Miira kee waan hin jeeqeef dhiifama guddaa naaf godhi. Jabaadhu hiyyummaan xuriidha jedhu miti. Har'aa kaasee obboleessa keen sii ta'a. Na amani akka obboleessa keetti kana booda waan hundaanuu si waliinan jira. Amma wajjin teenyee taphanna ka'ime. Baga nagaan dhuftan maal siniif ajajamu? Soofii. Hayyee amman fidee dhufa. Cheers, cheers.